Amileen keessan TV boqqolloo keenyaa fakkaata. Nagaadhaa isin. Jara dabba walitti dammaramaa tokko taddanatti natti dhufee anoo silee giddiin deemaa kaballaa natti cufe. Dhiira immoo miti durbaa teellaa fuuldura sirba. Siineemet. Narraan fudhattuu siimiin jedhe. Mabaalichi moo fudhateen taphattuu deemeet. Akkasaa soon kee mosheemiin jedhe. Silaa yoo lina waan taanu deemeet. Miniin jedhe. Unuffachuu dhiibneerra miiniyeet. Maal tureennaan? Kan unuffannee yaanu surreet. Jedhe. Sidibe miniyeet. Eeyyeen jedhe. Maqaa gooftaanet. Ol fuutee lafaan noof taamin jedhe. Oh my god. Mitikkuun wallaggaatti deemtee dhufuun ishees akkasii gaaddiin jedhe. Maaloo haadha koo michicha kam nama taphachiisaa itti galgalatu sa'aatii laman ta'in ciisaan jedhe. Erga dhalatii immoo argatee nyaanne jiisaa itti yeroo jireenya isaa dhaalan immoo si gaddisiisaan jedhe. Akkana ajjin hin qoosu dhugaan nama madaalee waa maddisiisaa jettan iyyuu ishee akkasii ajjin hin qoosu nan dhiisaan jedhe. Haasaan baay'isin qaama buqqeensi dabarsaat. Ati iyyuu nan hubanne malee akka buqqeensi baqasaan jedhe. Bakkee malee sinnaabu warri kaanoo galma keetti ta'u amalli kee gurchaadha isumayyuu muchaadha yoo si fidan bulchaadha wayyoo kunoo mudaadha. Waa'ee soba keetii achittan beekaa. Kanaafan dirreetti yaa'ee haqa kootiif sammuu kee jeeqaa. Humna qabdu jedhu nuti humna qabna dhugaadhaaf callifne bornii qaqqabna. Irra keessaan muru jalumaan bulu inni bara dhuftu ammas nagaadha. Utuu nagaa taane maamakkee lafaarra dhaaban. Warri teellaa nagaadha. Qabsoon asiin nu ga'e dhagaadha. Jaarsa tokko jim jedhema jaarsummaa baay'isa bara kana jaarsummaa baay'isa. Jaartiin isaa dubbii nutti kaaftennaan. Jaartiin gamaa sun hin taatu. Jaartiin gamaa sun hin taatu. Muudii namaatti qabatti. Muudii namaatti qabatti. Guyyaa araara ergatte halkan waraana gannatti. Halkan waraana gannatti. Sanaan oofaa jennaan oofuu gayyaan lixatti inni immoo cimaadha qabee ganna qecaakaatti. Abaa'oo dhaabaa jechuun achi gayyaan lixatti abaa'oon jabaadha qabee ganna qeencaakaatti. Yaqeerroo koo xiiqisiifaa ta'u diina baa'oo xiixiin si yaada'u. Kaleessas waboodha qeerroon arras abaa'oodha warra kaayyoon saasirri warra hin beenne birri warra haqaaf gugguufu malee mitinni warra sobaan dhudhuufu. Kaleessas waboodha qarreen koo sabaa'oodha warra dhugaaf dubbatu warra sobduu tuffatu boombiif qawwee yoo dhabee dhagaan mirga isaa falmatu. Abitoo kabbadee. Wayyaaneen hin qaarite abaa'oo tilkaanfite jaadaawee tasmaraallite. Wayyaaneen hin qaarite abaa'oo tilkaanfite leenca koolli xaallite.
Dumaandi poostii labsanii. Lixattis akkuma kana qeerroo dhugaa caccabsanii. Ammayyuu naan taane beeki dubbiin kee dokteer filaatte hojiin kee dhugaa rabbiiti hundumaa irratti mul'atte jarriyyuu hin qaariti abaa'oof hin baariiti nu leenca malee mitiniiti. Keessaa qabda leenca koo sinnaara kee guuttatte gadheedhaan barrii dabarraan alatti kirooti si dagatte waan hedduu dabarsitan adeemtan jaarraa'ama abaa'oon hin dadhabu dhugaadha ni gaa'ama. Anis abaa'ooma jedhii mataa gad hin qabini abbaan fedhes yaadiitu qeerroo harkan kenniini keessaa dhabees yoo qabaates hundatti beeka abaa'ooni yemmuu qoonqoon si gamu yemmuu qoonqoon si qabu eenyutti mataa gurbaa aadatti matu habootti matu barriin dabartii lakkii jaratti ammaayyuu shakkii garaan isaanii torbuma abbaa fedheef tokkuma dhiituu fiduudhaan dhageetu isa abbaa qaa'edduu tokkoma dhiisi gurbaa jarreen kun isoonuun taatu dhiisi gurbaa sammuun qabdu gammaraatuudha eeyyee jaaldaawween ektiraatiin achumaan si eegalu qabsoonsa oromiyaa guutuutti nakka dhalu yemmuu isa kan argani achi cufuu kaane asi cufuu kaane nummoo banuuma dhumne meedaatti banuu maali nutis taankii dhabne nutis taankii dhabne qabnaa misas taankii akka magasii muruu isa warshaan galle qabee hunda bulbulu eye qoradhu lixa eenyuuf hin gugubu qoradhu guji eenyuuf hin gugubu oromoon torba miti oromoon tokko malee kaabaaf kibbaan ol qoodu hin beennu nuti beennaare hin beennu nuti shawwaagee maaloo kee miti kun oromoodha kaabaa kibbaa booranaa lixaa maaloo gujii dhiist oromoon tokko an tokkottan beeka anaaf tokko isin akkanaa jiran eeggadanaa bilbilanii akkam goonaa jedhan maal taatan hin jedhe barana bokkaanis gar malee roobaa irraa dabimmoo garuma keenya fakkaata jedhaniin naan ittarra keenya deemu shiroo bitaa dheeraa kan biraan barbaadu dinnichas nyaadheeraa warra qeerroo jedhan tokkotu qabsoo koo rakkisaa qoyamman gadhangalaase lafa ishee fannisa bara baay'ee nyaattee xibsiidhaan burundoo amman jiru gadi muusii dhadhaaseeta akka durii miti siichoo dhagaafeeta dammaramuun kun miti kuudhaaf dabbaramuu akka dinqiidha dabbaramuu akka dinqiidha mirtiif biltiqina maqaasaa iyyuun beeku amman jiru galii muusii dhadhaaseeta akka durii miti siichoo dhagaafeeta itti sinii dabaluu waan amalaa federaal ladhaan jiru dhufeen akka balaa warri teellaa nagaadhamini karamana bagirmaesa dake wajira sajajabesa taen isate babaresa kan abukun gagalmesa garu hakan nabeo hakan nabeo nagaadhaasin mucaa meerii jedhamtu tokkotu jira meerii adimaasuu jedhamti mandiidha jaalala oromummaan baay'ee jaalladha meerii madhaggeeffadhati baay'een jaalladha nama ta'etu gaafan wallaggaa yuunivarsiitii guyyaa tokko dhufee heduu ookiin abaasiin jedhen beeku gaaroo katamaarratti an xinnoo ishee muudii isaa beektu gaasanii fanniisa guyyaa lama na baaftee na baasuu didde gara moggaatti jechuudha
Enana kasin jedhe har'a hokiin baanuun jedhe hin baanut hin baanuun jedhe hin baanut jarichi suma fidanii jara keenya gashanii baa waajjira dhaabbadhaa jedhanii gaafa isaa waajjira dhaabbatan immoo hin dhaabinaadhanii buqqisaniidha. Kanaafi lafa jirtanitti jirtu minii garuu jirra wanni ofirraa dhabne malee wanni ofirraa dhabne malee wanni immoo wanni taati wanni taati lafuma jirtanii tokkummaa keessaniin yoon yeroo argadhe booddeen itti fufu. Anoon ta'u otuu sin taa'ettanii yoo anoon ta'u namata siin adeekamennaan hin taa'u fedhe kanaafidha hin taa'u garuu amma deeggadda isa walitti bu'anii turan beektumeeti naannoo booleetti booleema bukkeetti naannoo obbo Jawaariif hin bilbileennaan dhiisatti qeerroon kun dhukkaarannaan dhuguma qeerroon bulee eeguutti ka'e amma akkam goon amma naan jedhaniin naani maallaa wayyaa maallaa wayyaa maallaa wayyaa innaanan immoo paastaa wayyaa jedhe jechuun akkatti kabbaanii waa nyaatan hin jiru ka foonnoo bakkee irra ba'an malee hin jiru paastaa wayyaa mee maali baadiin keenya maaluma balleessin maaf nu kuttu maaf nu ajjeeftu nu balleessuus yaaddu nu fixuus barbaaddu Oromoon nu maaf kana yaaddu. Jarri budaa nama nyaatu anuu beeka boqanaatu qalbii gudda saanii falaatu maal goonare taammaraatu maallaa wayyaa maallaa wayyaa paastaa wayyaa maallaa wayyaa maalta paastaa wayyaa maalta wayyaa maalta wayyaa paastaa wayyaa maalta wayyaa paastaa wayyaa sirba tokko ma baasanii deengada sirbi dhibeenaan indeenash deenaanash jedhaniiru jarri keenya immoo ani immoo kaampaasii baranatu mureera waan ta'eef micaama kuftee akka koo ani gilliin baradhe kufe micaama akka koo kuftee tollaa koo jira balaanash hin deemneete na hin deemneen balaanash hin deemneet maal saana gaafataa qabxiin koo kufa hin deemneen innaan dhiisaa dinquu biraa dhaqaa itti fufa hin deemneen. Aamileen keessan TV boqqolloo keenyaa fakkaata. Nagaadhaa isin jara dabba walitti dammaramaa tokko taddanatti natti dhufe anooslee giddiin deemaa kaballaa natti cufe dhiira immoo miti durbaa teellaa fuuldura sirba siinimet narraan fudhattuu siimiin jedhe mabaalichi ma fudhateen taphattuu deemeet akkasaa soon kee mosheemiin jedhe silaa yoolina waattaanuu deemeet miniin jedhe unuffachuu dhiibneerra miiniyeet maal tureennaan kan unuffannee yaanu surreet jedhe sidibe miniyeet eeyyeen jedhe maqaa gooftaanet ol fuutee lafaan nooftaamin jedhe oh my god mitikkuun wallaggaatti deemtee dhufuu ishees akkasii gaaddiin jedhe maaloo haadha koo michicha kam nama taphachiisaa itti galgalatu sa'aatii laman ta'in ciisaan jedhe erga dhalatii immoo argatee nyaanne jiisaa itti yeroo jireenya isaa dhaalan immoo si gaddisiisaan jedhe akkana ajjin hin qoosu dhugaan nama madaalee waa maddisiisaa jettan iyyuu ishee akkasii ajjin hin qoosu nan dhiisaan jedhe haasaan baay'isin qaamana buqqeensi dabarsaat ati iyyuu nan hubanne malee akka buqqeensi baqassaan jedhe Bakkee malee sinnaabu harkaanoo galma keetti ta'u amalli kee gurchaadha isumayyuu mucaadha yoo si fidan bulchaadha wayyoo kunoo mudaadha. Waa'ee soba keetii achittan beekaa. Kanaafan dirreetti yaa'ee haqa kootiif sammuu kee jeeqaa. Humna qabdu jedhu nuti humna qabna dhugaadhaaf callifne bornii qaqqabna. Irra keessaan muru jalumaan bulu inni bara dhuftu akkanumto. Ammas nagaadha. Utuu nagaa taane maamakkee lafaarra dhaaban. Warri teellaa nagaadha. Qabsoon asiin nu ga'e dhagaadha. Jaarsa tokko jim jedhee jaarsummaa baay'isa bara kana jaarsummaa baay'isa. Jaartiin isaa dubbii nutti kaaftennaan.
jaartiin gamaa sun hin taatu jaartiin gamaa sun hin taatu muudii namaatti qabatti guyyaa araara ergatte halkan waraana gannatti sanaan oofaa jennaan oofuu gayyaan ilitatti inni immoo cimaadha qabee ganna qecaakaatti. Abaa'oo dhaabaa jechuun achi gayyaan ilitatti abaa'oon jabaadha qabee ganna qeencaakaatti. Yaa qeerroo koo xiiqisiifaa ta'u diina baa'oo xiixiin si yaada'u. Kaleessas waboodha qeerroon arras abaa'oodha warra kaayyoon saasirri warra hin beenne birri warra haqaaf gugguufu malee mitinni warra sobaan dhudhuufu. Kaleessas waboodha qarreen koo sabaa'oodha warra dhugaaf dubbatu warra sobduu tuffatu boombiif qawwee yoo dhabee dhagaan mirga isaa falmatu. Abitoo kabbadee wayyaaneen hin qaarite abaa'oo tilkaanfite jaadaawee tasmaraallite. Wayyaaneen hin qaarite abaa'oo tilkaanfite leenca koolli xaallite. Gujiidhaan Oromoo lolu kumaandi poostii labsanii lixattis akkuma kana qeerroo dhugaa caccabsanii. Ammayyuu naan taane beeki dubbiin kee dokteer filaatte hojiin kee dhugaa rabbiiti hundumaa irratti mul'atte. Jarriyyuu hin qaariti abaa'oof hin baariiti nu leenca malee mitiniiti. Keessaa qabda leenca koo sinnaara kee guuttatte gadheedhaan barrii dabarraan alatti kirooti si dagatte. Waan hedduu dabarsitan adeemtan jaarraa'ama abaa'oon hin dadhabu dhugaadha ni gaa'ama. Anis abaa'ooma jedhi mataa gad hin qabini abbaan fedhes yaadiitu qeerroo harkan kenniini. Keessaa dhabees yoo qabaates hundatti beeka abaa'ooni yemmuu qoonqoon si gamu yemmuu qoonqoon si qabu eenyutti mataa gurbaa aadatti matu habootti matu barriin dabartii lakki jaratti ammaayyuu shakkii. Garaan isaanii torbuma abbaa fedheef tokkuma dhiituu fiduudhaan dhageetu isa abbaa qaa'edduu tokkoma. Dhiisi gurbaa jarreen kun isoonuun taatu dhiisi gurbaa sammuun qabdu gammaraatuudha. Eeyyee jaaldaawween ektiraatiin achumaan si eegalu qabsoonsa Oromiyaa guutuutti nakka dhalu. Yemmuu isa kan argani achi cufuu kaani asi cufuu kaani nummoo banuuma dhufne meedaatti banuu maali nutis taankii dhabne nutis taankii dhabne qabnaa misas taankii akka magasii muruu isa warshaan galle qabee hunda bulbulu. Eye qoradhu lixa eenyuuf hin guggubu qoradhu guji eenyuuf hin guggubu. Oromoon torba miti Oromoon tokko malee kaabaaf kibbaan ol qoodu hin beennu nuti beennaare hin beennu nuti. Shawwaa kee maaloo kee miti kun Oromoodha kaabaa kibbaa Booranaa lixaa maaloo Gujii dhiist Oromoon tokko.
An tokkottan beeka anaaf tokko isin. Akkanaa jiran eeggadanaa bilbilanii. Akkam goonaa jedhan maal taatan hin jedhe. Barana bokkaanis gar malee roobaa irraa dabimmoo garuma keenya fakkaata jedhaniin naan. Ittarra keenya deemu shiroo bitaa dheeraa kan biraan barbaadu dinnichas nyaadheeraa warra qeerroo jedhan tokkotu qabsoo koo rakkisaa qoyamman gadhan gadaase lafa ishee fannisa bara baay'ee nyaattee xibsiidhaan burundoo amman jiru gadi muusii dhadhaa seeta akka durii miti siichoo dhagaa feeta. Dammaramuun kun miti kuudhaaf dabbaramuu akka dinqiidha. Dabbaramuu akka dinqiidha. Mirtiif biltiqina maqaa isaayyuu hin beeku. Amman jiru gadi muusii dhadhaa seeta. Akka durii miti siichoo dhagaa feeta. Itti sinii dabaluu waan amalaa. Federaal ladhaan jiru dhufeen akka balaa. Warri teellaa nagaa dhabini. Karaa mana abbaa girmaa'eessa. Dhaqee waajjira isaa jajjabeessa. Taa'een isa ta'e babarreessa. Kan abookuun gagalmeessa. Garuu haqan dhabee. Haqan dhabee. Haqan dhabee. Nagaadhaasin. Mucaa Meerii jedhamtu tokkotu jira. Meerii Adimaasuu jedhamti mandiidha. Jaalala Oromummaan baay'ee jaalladha. Meerii dhaggeeffadhati. Baay'een jaalladha. Nama ta'etu gaafan Wallaggaa Yuunivarsiitii guyyaa tokko dhufee heduu ookiin abaasiin jedhen beeku gaaroo katamaarratti hanxinnoo ishee muudii isaa beektu gaasanii fanniisa. Guyyaa lama na baaftee na baasuu didde gara moggaatti jechuudha. Inaan akkasin jedhe har'a ookiin baanuun jedhe hin baanut. Hin baanuun jedhe hin baanut. Jarichisuma fidanii jara keenya gashanii baa waajjira dhaabbadhaa jedhanii gaafa isaa waajjira dhaabbatan immoo hin dhaabinaan ani buqqisaniidha. Kanaafi lafa jirtanitti jirtu minii garuu jirra wanni ofirraa dhabne malee wanni ofirraa dhabne malee wanni immoo wanni taati. Wanni taati lafuma jirtanii tokkummaa keessaniin yoon yeroo argadhe booddeen itti fufu. Anoon ta'u otuu isin taa'ettanii yoo anoon ta'u namata siin adeekamennaan hin taa'u fedhe kanaafidha hin taa'u garuu. Amma deeggaddasa walitti bu'anii turan beektumeeti naannoo booleetti booleema bukkeetti naannoo obbo Jawaariif hin bilbileennaan dhiisatti qeerroon kun dukkaarannaan dhuguma qeerroon bulee eeguutti ga'e. Amma akkam goon amma naan jedhaniin naani maallaa wayyaa maallaa wayyaa naanan immoo paastaa wayyaa jedhe jechuun akkatti kabbaanii waa nyaatan hin jiru kafoonnoo bakkee irra ba'an malee hin jiru paastaa wayyaa mee maali baadiin keenya maaluma balleessin maaf nu kuttu maaf nu ajjeeftu nu balleessuus yaaddu nu fixuus barbaaddu Oromoon nu maaf kana yaaddu. Jarri budaa nama nyaatu anuu beeka boqanaatu qalbii gudda saanii falaatu maal goonare taamaraatu maallaa wayyaa maallaa wayyaa paastaa wayyaa maallaa wayyaa maalta paastaa wayyaa maalta wayyaa maalta wayyaa paastaa wayyaa maalta wayyaa paastaa wayyaa sirba tokko ma baasanii deengada sirbi dhibeenaan indeenash deenaanash jedhaniiru jarri keenya immoo ani immoo kaampaasii baranatti mureera waan ta'eef micaama kufte akka koo ani gilliin baradhe kufe micaama akka koo kufte tollaa koo jira balaanash indeemneete na Indeemnen. balaanash Indeemnen. Maal saana gaafataa qabxiin koo kufa. Indeemnen. innaan dhiisaa dinquu biraa dhaqaa itti fufa indeemneen. Aamileen keessan TV boqqolloo keenyaa fakkaata. Nagaadhaa isin.
jara dabba olitti dammaramaa tokko taddanatti natti dhufe anooslee giddiin deemaa kabalaa natti cufe dhiira immoo miti durbaa teellaa fuuldura sirba Siinimet. narraan fudhattuu siimiin jedhe Mobaayilicha ma fudhateen taphatu deemeet. akkasaa soon kee mosheemiin jedhe Silaayooli na waan taanu deemeet. miniin jedhe Unuffachuu dhiifneerra miiniyeet. maal tureennaan Kan unuffannee yaanu surreet. jedhe Sidibe miniyeet. eeyyeen jedhe Maqaa gooftaanet. ol fuutee lafaan noof taamin jedhe Oh my god. mitikkuun wallaggaatti deemtee dhufuu ishees akkasii gaaddiin jedhe maaloo haadha koo michicha kam nama taphachiisaa itti galgalatu sa'aatii laman ta'in ciisaan jedhe erga dhalatii immoo argatee nyaanne jiisaa itti yeroo jireenya isaa ilaalan immoo si gaddisiisaan jedhe akkanaa ajjin hin qoosu dhugaan nama madaalee waa maddisiisaa itti iyyuu ishee akkasii ajjin hin qoosu nan dhiisaan jedhe Haasaan baay'isin qaama bukkeensi dabarsaat. ati iyyuu nan hubanne malee akka bukkeensi baqassaan jedhe bakkee malee sinnaabu bakkee malee sinnaabu bakkee malee sinnaabu harkaanoo galma keetti ta'u amalli kee bulchaadha isumayyuu mucaadha yoo si fidan bulchaadha wayyoo kunoo mudaadha. waa'ee soba keetii achittan beekaa kanaafan dirreetti yaa'ee haqa kootiif sammuu kee jeeqaa humna qabdu jedhu nuti humna qabna dhugaadhaaf callifne bornii qaqqabna irra keessaan muru jalumaan bulu inni bara dhuftu ammas nagaadha utuu nagaa taane maamakkee lafaarra dhaaban warri teellaa nagaadha qabsoon asiin nu ga'e dhagaadha jaarsa tokko jim jedhee jaarsummaa baay'isa bara kana jaarsummaa baay'isa jaartiin isaa dubbii nutti kaaftennaan jaartiin gamaa sun hin taatu jaartiin gamaa sun hin taatu muudii namaatti qabatti guyyaa araara ergatte halkan waraana gannatti sanaan oofaa jennaan ofuu gayyaan lixatti inni immoo cimaadha qabee ganna qacaakaatti. Abaa'oo dhaabaa jechuun achi gayyaan lixatti abaa'oon jabaadha qabee ganna qeencaakaatti. Yaqeerroo koo xiiqisiifaa ta'u diina baa'oo xiixiin si yaada'u. Kaleessas waboodha qeerroon arras abaa'oodha warra kaayyoon saasirri warra hin beenne birri warra haqaaf gugguufu malee mitinni warra sobaan dhudhuufu. Kaleessas waboodha qarreen koo sabaa'oodha warra dhugaaf dubbatu warra sobduu tuffatu boombiif qawwee yoo dhabee dhagaan mirga isaa falmatu. Abitoo kabbadee wayyaaneen hin qaarite abaa'oo tilkaanfite jaadaawee tasmaraallite. wayyaaneen hin qaarite abaa'oo tilkaanfite leenca koolli xaallite. Gujiidhaan Oromoo lolu kumaandi poostii labsanii
Lixatti sakkuma kana qeerroo dhugaa caccabsanii. Ammayyuu naan taane beeki dubbiin kee dokteer filaatte. Hojiin kee dhugaa rabbiiti hundumaa irratti mul'atte. Jarriyyuu hin qaariti abaa'oof hin baariiti nu leenca malee mitiniiti. Keessaa qabda leenca koo sinnaara kee guuttatte. Gadheedhaan barrii dabarraan alatti kirooti si dagatte. Waan hedduu dabarsitan adeemtan jaarraa'ama. Abaa'oon hin dadhabu dhugaadhaan ni gaa'ama. Anis abaa'ooma jedhii mataa gadi hin qabini. Abbaan fedhe siyaadhiitu qeerroo harkan kenniini. Keessaa dhabees yoo qabaates hundatti beeka abaa'ooni. Yemmuu qoonqoon si gamu yemmuu qoonqoon si qabu eenyutti mataa gurbaa aadatti matu habootti matu. Barriin dabartii lakki jaratti ammaayyuu shakkii. Garaan isaanii torbuma abbaa fedheef tokkuma. Dhiituu fiduudhaan dhageetu isa abbaa qaa'edduu tokkoma. Dhiisi gurbaa jarreen kun isoonuun taatu. Dhiisi gurbaa sammuun qabdu gammaraatuudha. Eeyyee. Jaaldaawween ektiraatiin achumaan si eegalu. Qabsoonsa Oromiyaa guutuutti nakka dhalu. Yemmuu isa kan argani achi cufuu kaani asi cufuu kaani nummoo banuu madumne meedaatti banuu maali nutis taankii dhabne nutis taankii dhabne qabnaa misas taankii akka magasii muruu isa warshaan galle qabee hunda bulbulu. Eye qoradhu lixa eenyuuf hin gugubu qoradhu guji eenyuuf hin gugubu. Oromoon torba miti Oromoon tokko malee kabaaf kibbaan ol qoodu hin beennu nuti beennaare hin beennu nuti. Shawwaa kee maaloo kee miti kun Oromoodha kaabaa kibbaa booranaa lixa maaloo gujii dhiist Oromoon tokko. An tokkottan beeka anaaf tokko isin. Akkanaa jiran eeggadanaa bilbilanii akkam goonaa jedhan maal taatan hin jedhe barana bokkaanis gar malee roobaa irraa dabimmoo garuma keenya fakkaata jedhanii naan ittarra keenya tam shiroo bitaa dheeraa kan biraan barbaadu tam dinnichas nyaadheeraa warra qeerroo jedhan tokkotu qabsoo koo rakkisaa. Qoyamman gadhan gadaase lafa ishee fanniso bara baay'ee nyaattee xibsiidhaan burundoo amman jiru gadi muusii dhadhaaseeta akka durii miti siichoo dhagaafeeta. Dammaramuun kun miti kuudhaaf dabbaramuu akka dinqiidha dabbaramuu akka dinqiidha. Mirtiif biltiqina. Makaasaa iyyuun beeku amman jiru galii muusii dhadhaaseeta akka durii miti siichoo dhagaafeeta. Itti sinii dabaluu waan amalaa federaala dhanan jiru dhufeen akka balaa. Qorri teellaa nagaa dhabinii. Karamana bagirmaesa Dake wajira sajajabesa Taen isate babaresa Kan abukum gagal mesa Garu hakan nabeo Hakan nabeo Hakan nabeo Nagadasin Mucaa meerii jedhamtu tokkotu jira. Meerii Adimaasuu jedhamti mandiidha. Jaalala Oromummaan baay'ee jaalladha. Meerii dhaggeeffadhati. Baay'een jaalladha. Nama ta'etu gaafan Wallaggaa yuunivarsiitii guyyaa tokko dhufee heduu ookiin abaasiin jedhen beeku gaaroo katamaarratti xinnoo ishee muudii isaa beektu gaasanii fanniisa. Guyyaa lama na baaftee na baasuu didde gara moggaatti jechuudha. Enaan akkasin jedhe
Arraoki imbaanun jedhe imbaanut imbaanun jedhe imbaanut jarichi suma fidanii jara keenya gashanii baa waajjira dhaabbadhaa jedhanii gaafa isaa waajjira dhaabbatan immoo hin dhaabinaadhanii buqqisaniidha. Kanaafi lafa jirtanitti jirtu minii garuu jirra wanni ofirraa dhabne malee wanni ofirraa dhabne malee wanni immoo wanni taati wanni taati lafuma jirtanii tokkummaa keessaniin yoon yeroo argadhe booddeen itti fufu. Anoon ta'u otuu sin taa'ettanii yoo anoon ta'u namata siin adeekamennaan hin taa'u fedhe kanaafidha hin taa'u garuu amma deeggaddasa walitti bu'anii turan beektumeeti naannoo booleetti booleema bukkeetti naannoo obbo Jawaariif hin bilbileennaan dhiisatti qeerroon kun dukkaaraanaan dhuguma qeerroon bulee eeguutti ka'e amma akkam goon amma naan jedhaniin naani maallaa wayyaa maallaa wayyaa maallaa wayyaa naanan immoo paastaa wayyaa jedhe jechuun akkatti kabbaanii waa nyaatan hin jiru ka foonnoo bakkee irra ba'an malee hin jiru paastaa wayyaa paastaa wayyaa mee maali baadiin keenya maaluma balleessin maaf nu kuttu maaf nu ajjeeftu nu balleessuus yaaddu nu fixuus barbaaddu oromoon nu maaf kana yaaddu. Jarri budaa nama nyaatu anuu beeka boqonaatu qalbii gudda saanii falaatu maal goonare taammaraatu maallaa wayyaa maallaa wayyaa paastaa wayyaa maallaa wayyaa maalta paastaa wayyaa maalta wayyaa maalta wayyaa paastaa wayyaa maalta wayyaa paastaa wayyaa sirba tokko ma baasanii deengada sirbi dhibeenaan indeenash deenaanash jedhaniiru jarri keenya immoo ani immoo kaampaasii baranatti mureera waan ta'eef micaama kuftee akka koo ani gilliin baradhe kufe micaama akka koo kuftee tollaa koo jira balaanash indeemneete na Indeemnen. balaanash Indeemnen. Maal saana gaafataa qabxiin koo kufa. Indeemnen. innaan dhiisaa dinquu biraa dhaqaa itti fufa indeemneen. Aamileen keessan TV boqqolloo keenyaa fakkaata. Nagaadhaa isin jara dabba walitti dammaramaa tokko taddanatti natti dhufe anoosila giddiin deemaa kaballaa natti cufe dhiira immoo miti durbaa teellaa fuuldura sirba Siinimet. narraan fudhattuu siimiin jedhe Mobaayilicha ma fudhateen taphattuu deemeet. akkasaa soon kee immoo sheemiin jedhe Silaa yoo lina waan taanu deemeet. miniin jedhe Unuffachuu dhiibneerra miiniyeet. maal tureennaan Kan unuffannee yaadnu surreet. jedhe Sidibe miniyeet. eeyyeen jedhe Maqaa gooftaanet. ol fuutee lafaan noof taamin jedhe Oh my god. mitikkuun wallaggaatti deemtee dhufuun ishees akkasii gaaddiin jedhe maaloo haadha koo michicha kam nama taphachiisaa itti galgalatu sa'aatii laman ta'in ciisaan jedhe erga dhalatii immoo argatee nyaanne jiisaa itti yeroo jireenya isaa ilaalan immoo si gaddisiisaan jedhe akkana ajjin hin qoosu dhugaan nama madaalee waa maddisiisaa itti iyyuu ishee akkasii ajjin hin qoosu nan dhiisaan jedhe Haasaan baay'isin qaamana buqqeensi dabarsaat. ati iyyuu nan hubanne malee akka buqqeensi baqassaan jedhe Bakkee malee sinnaabu warri galma keetti ta'u amalli kee gurchaadha isumayyuu mucaadha yoo si fidan bulchaadha wayyoo kunoo mudaadha. Waa'ee soba keetii achittan beekaa kanaafan dirreetti yaa'ee haqa kootiif sammuu kee jeeqaa. Humna qabdu jedhu nuti humna qabna dhugaadhaaf callifne bornii qaqqabna irra keessaan muru jalumaan bulu inni bara dhuftu ammas nagaadha utuu nagaa taane maamakkee lafaarra dhaaban warri teellaa nagaadha qabsoon asiin nu ga'e dhagaadha. Jaarsa tokko jim jedhee jaarsummaa baay'isa bara kana jaarsummaa baay'isa jaartiin isaa dubbii nutti kaaftennaan
jaartiin gamaa sun hin taatu jaartiin gamaa sun hin taatu muudii namaatti qabatti guyyaa araara ergatte halkan waraana gannatti sanaan oofaa jennaan oofuu gayyaan ilitatti inni immoo cimaadha qabee ganna qacaakaatti. Abaa'oo dhaabaa jechuun achi gayyaan ilitatti abaa'oon jabaadha qabee ganna qeencaakaatti. Yaa qeerroo koo xiiqisiifaa ta'u diina baa'oo xiixiin si yaada'u. Kaleessas waboodha qeerroon arras abaa'oodha warra kaayyoon saasirri warra hin beenne birri warra haqaaf gugguufu malee mitinni warra sobaan dhudhuufu. Kaleessas waboodha qarreen koo sabaa'oodha warra dhugaaf dubbatu warra sobduu tuffatu boombiif qawwee yoo dhabee dhagaan mirga isaa falmatu. Abitoo kabbadee wayyaaneen hin qaarite abaa'oo tilkaanfite jaaldaawwee tasmaraallite. Wayyaaneen hin qaarite abaa'oo tilkaanfite leenca koolli xaallite. Gujiidhaan Oromoo lolu kumaandi poostii labsanii lixattis akkuma kana qeerroo dhugaa caccabsanii. Ammayyuu naan taane beeki dubbiin kee dokteer filaatte hojiin kee dhugaa rabbiiti hundumaa irratti mul'atte. Jarriyyuu hin qaariti abaa'oof hin baariiti nu leenca malee mitiniiti. Keessaa qabda leenca koo sinnaara kee guuttatte gadheedhaaf barrii dabarraan alatti kirooti si dagatte. Waan hedduu dabarsitan adeemtan jaarraa'ama abaa'oon hin dadhabu dhugaadha ni gaa'ama. Anis abaa'ooma jedhii mataa gad hin qabini abbaan fedhe si yaadiitu qeerroo harkan kenniini. Keessaa dhabees yoo qabaates hundatti beeka abaa'ooni yemmuu qoonqoon si gamu yemmuu qoonqoon si qabu eenyutti mataa gurbaa aadatti matu habootti matu barriin dabartii lakki jaratti ammaayyuu shakki. Garaan isaanii torbuma abbaa fedheef tokkuma dhiituu fiduudhaan dhageetu isa abbaa qaa'edduu tokkoma. Dhiisi gurbaa jarreen kun soonuun taatu dhiisi gurbaa sammuun qabdu gammaraatuudha. Eeyyee jaaldaawween ektiraatiin achumaan si eegalu qabsoonsa Oromiyaa guutuutti nakka dhalu. Yemmuu isa kan argani achi cufuu kaani asi cufuu kaani nummoo banuuma dhufne meedaatti banuu maali nutis taankii dhabne nutis taankii dhabne qabnaa misas taankii akka magasii muruu isa warshaan galle qabee hunda bulbulu. Eye qoradhu lixa eenyuuf hin gugubu qoradhu guji eenyuuf hin gugubu. Oromoon torba miti Oromoon tokko malee kaabaaf kibbaan ol qoodu hin beennu nuti beennaare hin beennu nuti. Shawwaa kee maaloo kee miti kun Oromoodha kaabaa kibbaa Booranaa lixaa maaloo Gujii dhiistu Oromoon tokko.
An tokkottan beeka anaaf tokko isin. Akkanaa jiran eeggadanaa bilbilanii. Akkam goonaa jedhan. Maal taatan hin jedhe. Barana bokkaanis gar malee roobaa irraa dabimmoo garuma keenya fakkaata jedhanii naan. Ittarra keenya tam shiroo bitaa dheeraa tam kan biraan barbaadu tam dinnichas nyaadheeraa tam warra qeerroo jedhan tokkotu qabsoo koo rakkisaa qoyamman gadhan gadaase lafa ishee fannisa bara baay'ee nyaattee xibsiidhaan burundoo amman jiru gadi muusii dhadhaaseeta akka durii miti siichoo dhagaafeeta. Dammaramuun kun miti kuudhaaf dabbaramuu akka dinqiidha. Dabbaramuu akka dinqiidha. Mirtiif biltiqina maqaa isaayyuu hin beeku. Amman jiru galii muusii dhadhaaseeta akka durii miti siichoo dhagaafeeta. Itti sinii dabaluu waan amalaa federaala dhalan jiru dhufee na kabalaa. Warri teellaa nagaa dhamini. Karaa mana abbaa girmaa'eessa dhaqee waajjira isaa jajjabeessa taa'een isa ta'e babarreessa kan abookoon gagalmeessa garuu haqan dhabeoo haqan dhabeoo haqan dhabeoo. Nagaadhaasin mucaa meerii jedhamtu tokkotu jira. Meerii Adimaasuu jedhamti mandiidha. Jaalala oromummaan baay'ee jaalladha. Meerii dhaggeeffadhati. Baay'een jaalladha. Nama ta'etu gaafan Wallaggaa yuunivarsiitii guyyaa tokko dhufee heduu ookiin abaasiin jedhen beeku gaaroo katamaadhaatti hanxinnoo ishee muudii isaa beektu gaasanii fanniisa. Guyyaa lama na baaftee na baasuu didde gara moggaatti jechuudha. Inaan akkasin jedhe har'a ookiin baanuun jedhe hin baanuun jedhe hin baanut. Jarichisuma fidanii jara keenya gashanii waajjira dhaabbadhaa jedhanii gaafa isaa waajjira dhaabbatan immoo hin dhaabinaadhanii buqqisaniidha. Kanaafi lafa jirtanitti jirtu minii garuu jirra wanni ofirraa dhabne malee wanni ofirraa dhabne malee wanni immoo wanni taati. Wanni taati lafuma jirtanii tokkummaa keessaniin yoon yeroo argadhe booddeen itti fufu. Anoon ta'u otuu isin taa'ettanii yoon oon ta'u namata siin adeekamennaan hin taa'u fedhe kanaafidha hin taa'u garuu. Amma deeggaddasa walitti bu'anii turan beektumeeti naannoo booleetti booleema bukkeetti innaan obbo Jawaariif hin bilbileennaan dhiisatti qeerroon kun dukkaarannaan dhuguma qeerroon bulee eeguutti ga'e. Amma akkam goon amma naan jedhaniin naani maallaa wayyaa maallaa wayyaa naanan immoo paastaa wayyaa jedhe jechuun akkatti kabbaanii waa nyaatan hin jiru ka foonnoo bakkee irra ba'an malee hin jiru paastaa wayyaa mee maali baadiin keenya maaluma baalleessin maaf nu kuttu maaf nu ajjeeftu nu balleessuus yaaddu nu fixuus barbaaddu Oromoon nu maaf kana yaaddu. Jarri budaa nama nyaatu anuu beeka boqanaatu qalbii gudda saanii falaatu maal goonare taammaraatu maallaa wayyaa maallaa wayyaa paastaa wayyaa maallaa wayyaa Malta, pasta wayya, Malta wayya, Malta wayya, pasta wayya, Malta wayya, pasta wayya. Sirba to kama bahasa Indonesia kada sirbi ni benan, Indenash, Denanas cina ni rujarri ke nyamo. Ani mo kampasi barana tu murera wante michama kufte akka ko ani gillim barad de kufe. Michama ko kufte to la ko jira balanas, indemnet na, Indemnet. Balanas, indemnet. Maatsana gaafata qabxiin koo kufa. Hindemnet. Innaan dhiisaa dinquu biraa dhaqaa itti fufa hindemnet. Aamileen keessan TV boqqolloo keenyaa fakkaata. Nagaadhaa isin.
jara dabba olitti dammaramaa tokko taddanatti natti dhufe anoosila giddiin deemaa kaballaa natti cufe dhiirammoo miti durbaa teellaa fuuldura sirba siinii met narraan fudhattuu siimiin jedhe mobaayilicha ma fudhateen taphattuu deemeet akkasaa soon kee mosheemiin jedhe silaa yoolina waattaanuu deemeet miniin jedhe unuffachuu dhiibneerra miiniyeet maal tureennaan kan unuffannee yaanu surreet jedhe sidibe miniyeet eeyyeen jedhe maqaa gooftaanet ol fuutee lafaan nooftaamin jedhe oh my god mitikkuun wallaggaatti deemtee dhufuu ishees akkasii gaaddiin jedhe maaloo haadha koo michicha kam nama taphachiisaa itti galgalatu sa'aatii laman ta'in ciisaan jedhe erga dhalatii immoo argatee nyaanne jiisaa itti yeroo jireenya isaa ilaalan immoo si gaddisiisaan jedhe akkanaa ajjin hin qoosu dhugaan nama madaalee waa maddisiisaa jettan iyyuu ishee akkasii ajjin hin qoosu nan dhiisaan jedhe haasaan baay'isin qaama na bukkeensi dabarsaat ati iyyuu nan hubanne malee akka bukkeensi baqassaan jedhe bakkee malee sinnaabu bakkee malee sinnaabu bakkee malee sinnaabu harkaanoo galma keetti ta'u amalli kee gurchaadha isumayyuu mucaadha yoo si fidan bulchaadha wayyoo kunoo mudaadha. waa'ee soba keetii achittan beekaa kanaafan dirreetti yaa'ee haqa kootiif sammuu kee jeeqaa humna qabdu jedhu nuti humna qabna dhugaadhaaf callifne bornii qaqqabna irra keessaan muru jalumaan bulu inni bara dhuftu ammas nagaadha utuu nagaa taane maamakkee lafaarra dhaaban warri teellaa nagaadha qabsoon asiin nu ga'e dhagaadha jaarsa tokko jim jedhema jaarsummaa baay'isa bara kana jaarsummaa baay'isa jaartiin isaa dubbii nutti kaaftennaan jaartiin gamaa sun hin taatu jaartiin gamaa sun hin taatu muudii namaatti qabatti guyyaa araara ergatte halkan waraana gannatti sanaan oofaa jennaan oofuu gayyaa'ani lixatti inni immoo cimaadha qabee ganna qacaakaatti. abaa'oo dhaabaa jechuun achi gayyaa'aniif lixatti abaa'oon jabaadha qabee ganna qeencaakaatti. yaqeerroo koo xiiqisiifaa ta'u diina baa'oo xiixiin si yaada'u. kaleessas waboodha qeerroon arras abaa'oodha warra kaayyoon saasirri warra hin beenne birri warra haqaaf gugguufu malee mitinni warra sobaan dhudhuufu. kaleessas waboodha qarreen koo sabaa'oodha warra dhugaaf dubbatu warra sobduu tuffatu boombiif qawwee yoo dhabee dhagaan mirga isaa falmatu. abitoo kabbade wayyaaneen hin qaarite abaa'oo tilkaanfite jaadaawee tasmaraallite wayyaaneen hin qaarite abaa'oo tilkaanfite leenca koolli xaallite. gujiidhaan oromoo lolu kumaandi poostii labsanii
Lixatti sakkuma kana qeerroo dhugaa caccabsanii. Ammayyuu naan taane beeki dubbiin kee dokteer filaatte. Hojiin kee dhugaa rabbiiti hundumaa irratti mul'atte. Jarriyyuu hin qaariti abaa'oof hin baariiti nu leenca malee mitiniiti. Keessaa qabda leenca koo sinnaara kee guuttatte gadheedhaa barrii dabarraan alatti kirooti si dagatte. Waan hedduu dabarsitan adeemtan jaarraa'ama abaa'oon hin dadhabu dhugaadhani gaa'ama. Anis abaa'ooma jedhii mataa gad hin qabini abbaan fedhes yaadiitu qeerroo harkan kenniini. Keessaa dhabees yoo qabaates hundatti beeka abaa'ooni. Yemmuu qoonqoon si gamu yemmuu qoonqoon si qabu eenyutti mataa gurbaa aadatti matu habootti matu barriin dabartii lakkii jaratti ammaayyuu shakkii. Garaan isaanii torbuma abbaa fedheef tokkuma. Dhiituu fiduudhaan dhageetu isa abbaa qaa'edduu tokkoma. Dhiisi gurbaa jarreen kun isoonuun taatu dhiisi gurbaa sammuun qabdu gammaraatuudha. Eeyyee jaaldaawween ektiraatiin achumaan si eegalu qabsoonsa Oromiyaa guutuutti nakka dhalu. Yemmuu isa kan argani achi cufuu kaani asi cufuu kaani nummoo banuuma dhufne. Meedaatti baanuu maali? Nutis taankii dhabne nutis taankii dhabne qabnaa misas. Taankii akka magasii muruu isa warshaan galle qabee hunda bulbulu. Eeyyee qoradhu lixa. Eenyuuf hin gugubu qoradhu guji. Eenyuuf hin gugubu. Oromoon torba miti Oromoon tokko malee kabaaf kibbaan ol qoodu hin beennu nuti beennaare hin beennu nuti. Shawwaa kee maaloo kee miti kun Oromoodha kaabaa kibbaa Booranaa lixaa maaloo gujii dhiist Oromoon tokko. An tokkottan beeka anaaf tokko isin. Akkanaa jiran eeggadanaa bilbilanii. Akkam goonaa jedhan maal taatan hin jedhe barana bokkaanis gar malee roobaa irraa dabimmoo garuma keenya fakkaata jedhaniin naan. Ittarra keenya deemu tam shiroo bitaa dheeraa tam kan biraan barbaadu tam dinnichas nyaadheeraa tam warra qeerroo jedhan tokkotu qabsoo koo rakkisaa. Qoyamman gadhan gadaase lafa ishee fannisa bara baay'ee nyaattee xibsiidhaan burundoo. Amman jiru gadi muusii dhadhaaseeta akka durii miti siichoo dhagaafeeta. Dammaramuun kun miti kuudhaaf dabbaramuu akka dinqiidha. Dabbaramuu akka dinqiidha. Mirtiif biltiqina maqaa isaayyuu hin beeku. Amman jiru gadi muusii dhadhaaseeta. Akka durii miti siichoo dhagaafeeta. Itti sinii dabaluu waan amalaa federaala dhanan jiru dhufee na kabalaa. Warri teellaa nagaa dhamini. Karamana bagirmaesa Dhaqee waajjira isaa jajjabeessa taa'een isa ta'e babarreessa kan abookoon gagalmeessa garuu haqan dhabee haqan dhabee haqan dhabee dhagaadhaasin. Mucaa Meerii jedhamtu tokkotu jira. Meerii Adimaasuu jedhamti mandiidha. Jaalala Oromummaan baay'ee jaalladha. Meerii dhaggeeffadhati. Baay'een jaalladha. Nama ta'etu gaafan Wallaggaa yuunivarsiitii guyyaa tokko dhufee heduu ookiin abaasiin jedhen beeku gaaroo katamaarratti hanxinnoo ishee muudii isaa beektu gaasanii fanniisa. Guyyaa lama na baaftee na baasuu didde gara moggaatti jechuudha. Enaan akkasin jedhe
Arraoki imbaanun jedhe imbaanut imbaanun jedhe imbaanut jarichisuma fidanii jara keenya gashanii baa waajjira dhaabbadhaa jedhanii gaafa isaa waajjira dhaabbatan immoo hin dhaabinaadhanii buqqisaniidha. Kanaafi lafa jirtanitti jirtu minii garuu jirra wanni ofirraa dhabne malee wanni ofirraa dhabne malee wanni immoo wanni taati wanni taati lafuma jirtanii tokkummaa keessaniin yoon yeroo argadhe booddeen itti fufu. Anoon ta'u otuu sin taa'ettanii yoo anoon ta'u namata siin adeekamee naan hin taa'u fedhe kanaafidha hin taa'u garuu amma deeggaddasa walitti bu'anii turan beektumeeti naannoo booleetti booleema bukkeetti naan obbo Jawaariif hin bilbileennaan dhiisatti qeerroon kun dukkaarannaan dhuguma qeerroon bulee eeguutti ka'e amma akkam gootu akkam goon amma naan jedhanii naani maallaa wayyaa maallaa wayyaa maallaa wayyaa maallaa wayyaa naanan immoo paastaa wayyaa paastaa wayyaa jedhe jechuun akkatti kabbaanii waa nyaatan hin jiru ka foonnoo bakkee irra ba'an malee hin jiru paastaa wayyaa paastaa wayyaa mee maali baadiin keenya maaluma balleessin maaf nu kuttu maaf nu ajjeeftu nu balleessuus yaaddu nu fixuus barbaaddu Oromoon nu maaf kana yaaddu. Jarri budaa nama nyaatu anuu beeka boqanaatu qalbii gudda saanii falaatu maal goonare taammaraatu maallaa wayyaa maallaa wayyaa paastaa wayyaa maallaa wayyaa maalta paastaa wayyaa maalta wayyaa maalta wayyaa paastaa wayyaa maalta wayyaa paastaa wayyaa sirba tokko ma baasanii deengada sirbi dhibeenaan indeenash deenaanash deenaanash jedhaniiru jarri keenya immoo ani immoo kaampaasii baranatti mureera waan ta'eef micaama kuftee akka koo ani gilliin baradhe kufe micaama akka koo kuftee tollaa koo jira balaanash indeemneete na Indeemnen. balaanash indeemneete Maal saana gaafataa qabxiin koo kufa. Indeemnen. innaan dhiisaa dinquu biraa dhaqaa itti fufa indeemneet. Aamileen keessan TV boqqolloo keenyaa fakkaata. Nagaadhaa isin jara dabba walitti dammaramaa tokko taddanatti natti dhufe anoo sila giddiin deemaa kaballaa natti cufe dhiira immoo miti durbaa teellaa fuuldura sirba Siinimet. narraan fudhattuu siimiin jedhe Mobaayilichi ma fudhateen taphattuu deemeet. akkasaa soon kee moshee miin jedhe Silaa yoo lina waan taanu deemeet. miniin jedhe Unuffachuu dhiifneerra miiniyeet. maal tureennaan Kan unuffannee yaanu surreet. jedhe Sidibe miniyeet. eeyyeen jedhe Maqaa gooftaanet. ol fuutee lafaan noof taamin jedhe Oh my god. mitikkuun wallaggaatti deemtee dhufuun ishees akkasii gaaddiin jedhe maaloo haadha koo michicha kam nama taphachiisaa itti galgalatu sa'aatii laman ta'in ciisaan jedhe erga dhalatii immoo argatee nyaanne jiisaa itti yeroo jireenya isaa ilaalan immoo si gaddisiisaan jedhe akkana ajjin hin qoosu dhugaan nama madaalee waa maddisiisaa jettan iyyuu ishee akkasii ajjin hin qoosu nan dhiisaan jedhe Haasaan baay'isin qaama buqqeensi dabarsaat. ati iyyuu nan hubanne malee akka buqqeensi baqasaan jedhe Bakkee malee sinnaabu warri kaanoo galma keetti ta'u amalli kee gurchaadha isumayyuu mucaadha yoo si fidan bulchaadha wayyoo kunoo mudaadha. Waa'ee soba keetii achittan beekaa kanaafan dirreetti yaa'ee haqa kootiif sammuu kee jeeqaa. Humna qabdu jedhu nuti humna qabna dhugaadhaaf callifne bornii qaqqabna irra keessaan muru jalumaan bulu inni bara dhuftu ammas nagaadha utuu nagaa taane maamakkee lafaarra dhaaban warri teellaa nagaadha qabsoon asiin nu ga'e dhagaadha. Jaarsa tokko jim jedhee jaarsummaa baay'isa bara kana jaarsummaa baay'isa jaartiin isaa dubbii nutti kaaftennaan
jaartiin gamaa sun hin taatu jaartiin gamaa sun hin taatu muudii namaatti qabatti guyyaa araara ergatte halkan waraana gannatti sanaan oofaa jennaan oofuu gayyaan ilitatti inni immoo cimaadha qabee ganna qecaakaatti. Abaa'oo dhaabaa jechuun achi gayyaan ilitatti abaa'oon jabaadha qabee ganna qeencaakaatti. Yaqeerroo koo xiiqisiifaa ta'u diina baa'oo xiixiin si yaada'u. Kaleessas waboodha qeerroon arras abaa'oodha warra kaayyoon saasirri warra hin beenne birri warra haqaaf gugguufu malee mitinni warra sobaan dhudhuufu. Kaleessas waboodha qarreen koo sabaa'oodha warra dhugaaf dubbatu warra sobduu tuffatu boombiif qawwee yoo dhabee dhagaan mirga isaa falmatu. Abitoo kabbadee wayyaaneen hin qaarite abaa'oo tilkaanfite jaadaawee tasmaraallite. Wayyaaneen hin qaarite abaa'oo tilkaanfite leenca koolli xaallite. Gujiidhaan Oromoo lolu kumaandi poostii labsanii lixattis akkuma kana qeerroo dhugaa caccabsanii. Ammayyuu naan taane beeki dubbiin kee dokteer filaatte hojiin kee dhugaa rabbiiti hundumaa irratti mul'atte. Jarriyyuu hin qaariti abaa'oof hin baariiti nu leenca malee mitiniiti. Keessaa qabda leenca koo sinnaara kee guuttatte gadheedhaan barrii dabarraan alatti kirooti si dagatte. Waan hedduu dabarsitan adeemtan jaarraa'ama abaa'oon hin dadhabu dhugaadha ni gaa'ama. Anis abaa'ooma jedhii mataa gad hin qabini abbaan fedhe siyaadhiitu qeerroo harkan kenniini. Keessaa dhabees yoo qabaates hundatti beeka abaa'ooni yemmuu qoonqoon si gamu yemmuu qoonqoon si qabu eenyutti mataa gurbaa aadatti matu habootti matu barriin dabartii lakki jaratti ammaayyuu shakkii. Garaan isaanii torbuma abbaa fedheef tokkuma dhiituu fiduudhaan dhageetu isa abbaa qaa'edduu tokkoma. Dhiisi gurbaa jarreen kun isoonuun taatu dhiisi gurbaa sammuun qabdu gammaraatuudha. Eeyyee jaaldaawween ektiraatiin achumaan si eegalu qabsoonsa Oromiyaa guutuutti nakka dhalu. Yemmuu isa kan argani achi cufuu kaani asi cufuu kaani nummoo banuuma dhufne meedaatti banuu maali nutis taankii dhabne nutis taankii dhabne qabnaa misas taankii akka magasii muruu isa warshaan galle qabee hunda bulbulu. Eye qoradhu lixa eenyuuf hin gugubu qoradhu guji eenyuuf hin gugubu. Oromoon torba miti Oromoon tokko malee kaabaaf kibbaan ol qoodu hin beennu nuti beennaare hin beennu nuti. Shawwaa kee maaloo kee miti kun Oromoodha kaabaa kibbaa Booranaa lixaa maaloo gujii dhiistu Oromoon tokko.
An tokko tambe kanaaf tokko isin. Akkanaa jiran eeggatanaa bilbilanii. Akkam goonaa jedhan. Maal taatan hin jedhe. Barana bokkaanis gar malee roobaa irraa dabimmoo garuma keenya fakkaata jedhanii naan. Ittarra keenya deemu shiroo bitaa dheeraa kan biraan barbaadu dinnichas nyaadheeraa warra qeerroo jedhan tokkotu qabsoo koo rakkisaa qoyamman gadhangalaase lafa ishee fannisa bara baay'ee nyaattee xibsiidhaan burundoo amman jiru gadi muusii dhadhaaseeta akka durii miti siichoo dhagaafeeta. Dammaramuun kun mitikkuudhaaf dabbaramuu akka dinqiidha. Dabbaramuu akka dinqiidha. Mirtiif biltiqina maqaasaa iyyuu hin beeku. Amman jiru galii muusii dhadhaaseeta akka durii miti siichoo dhagaafeeta. Itti sinii dabaluu waan amalaa federaal ladhaan jiru dhufee na kabalaa. Warri teellaa nagaadha mini. Karaa mana abbaa girmaa'eessa dhaqee waajjira isaa jajjabeessa taa'een isa ta'e babarreessa kan abuukuun gagalmeessa garuu haqan dhabeoo. Hakan nabeo hakan nabeo nagaadhaasin mucaa meerii jedhamtu tokkotu jira. Meerii Adimaasuu jedhamti mandiidha. Jaalala oromummaan baay'ee jaalladha. Meerii madhaggeeffadhati baay'een jaalladha. Nama ta'etu gaafan Wallaggaa yuunivarsiitii guyyaa tokko dhufee heduu ookiin abaasiin jedhen beeku gaaroo katamaarratti an xinnoo ishee muudii isaa beektu gaasanii fanniisa guyyaa lama na baaftee na baasuu didde gara moggaatti jechuudha. Innaan akkasin jedhe har'a ookiin baanuun jedhe hin baanut jarichisuma fidanii jara keenya gashanii baa waajjira dhaabbadhaa jedhanii gaafa isaa waajjira dhaabbatan immoo hin dhaabinaadhanii buqqisaniidha. Kanaafi lafa jirtanitti jirtu mini garuu jirra wanni ofirraa dhabne malee wanni immoo wanni taati. Wanni taati lafuma jirtanii tokkummaa keessaniin yoon yeroo argadhe booddeen itti fufu. Anoon ta'u otuu isin taa'ettanii yoo anoon ta'u namata siin adeekamennaan hin taa'u fedhe kanaafidha hin taa'u garuu. Amma deeggadda isa walitti bu'anii turan beektumeeti naannoo Booleetti. Booleema bukkeetti innaan obbo Jawaariif hin bilbileennaan dhiisatti qeerroon kun dukkaarannaan dhuguma qeerroon bulee eeguutti ka'e. Amma akkam goona manaan jedhanii naani maallaa wayyaa innaanan immoo paastaa wayyaa jechuun akkatti kabbaanii waa nyaatan hin jiru kafoonnoo bakkee irra ba'an malee hin jiru paastaa wayyaa. Mee maali baadiin keenya maaluma balleessin maaf nu kuttu maaf nu ajjeeftu nu balleessuus yaaddu nu fixuus barbaaddu Oromoon nu maaf kana yaaddu. Jarri budaa nama nyaatu anuu beeka boqanaatu qalbii gudda saanii falaatu maal goonare taammaraatu maallaa wayyaa paastaa wayyaa maallaa wayyaa paastaa wayyaa sirba tokko ma baasanii deengada sirbi ni beennaan indeenash jedhaniiru jarri keenya immoo ani immoo kaampaasii baranatu mureera waan ta'eef micaama kuftee akka koo ani gilliin baradhe kufe micaama akka koo kuftee tollaa koo jira balaanash indeemneet balaanash indeemneet maatsaa na gaafataa qabxiin koo kufa hindeemneet innaan dhiisaa dinquu biraa dhaqaa itti fufa hindeemneet. Aamileen keessan TV boqqolloo keenyaa fakkaata. Nagaadhaa isin
jara dabba olitti dammaramaa tokko taddanatti natti dhufe anooslee giddiin deemaa kabalaa natti cufe dhiira immoo miti durbaa teellaa fuuldura sirba Siinimet. dharraan fudhattuu siimiin jedhe Mobaayilicha ma fudhateen taphattuu deemeet. akkasaa soon kee mosheemiin jedhe Silaa yoo lina waaxaanuu deemeet. miniin jedhe Unuffachuu dhiibneerra miiniyeet. maal tureennaan Kan unuffannee yaanu surreet. jedhe Si dhibe miniyeet. eeyyeen jedhe Maqaa gooftaanet. ol fuutee lafaan nooftaamin jedhe Oh my god. mitikkuun wallaggaatti deemtee dhufuun ishees akkasii gaaddiin jedhe maaloo haadha koo michicha kam nama taphachiisaa itti galgalatu sa'aatii laman ta'in ciisaan jedhe erga dhalatii immoo argatee nyaanne jiisaa itti yeroo jireenya isaa ilaalan immoo si gaddisiisaan jedhe akkanaa ajjin hin qoosu dhugaan nama madaalee waa maddisiisaa itti iyyuu ishee akkasii ajjin hin qoosu nan dhiisaan jedhe Haasaan baay'isin qaamana buqqeensi dabarsaat. ati iyyuu nan hubanne malee akka buqqeensi baqasaan jedhe bakkee malee sinnaabu warri kaanoo galma keetti ta'u amalli kee gurchaadha isumayyuu mucaadha yoo si fidan bulchaadha wayyoo kunoo mudaadha. waa'ee soba keetii achittan beekaa kanaafan dirreetti yaa'ee haqa kootiif sammuu kee jeeqaa humna qabdu jedhu nuti humna qabna dhugaadhaaf callifne bornii qaqqabna irra keessaan muru jalumaan bulu inni bara dhuftu ammas nagaadha utuu nagaa taane maamakkee lafaarra dhaaban warri teellaa nagaadha qabsoon asiin nu ga'e dhagaadha jaarsa tokko jim jedhema jaarsummaa baay'isa bara kana jaarsummaa baay'isa jaartiin isaa dubbii nutti kaaftennaan jaartiin gamaa sun hin taatu jaartiin gamaa sun hin taatu muudii namaatti qabatti guyyaa araara ergatte halkan waraana gannatti sanaan oofaa jennaan oofuu gayyaan lixatti inni immoo cimaadha qabee ganna qecaakaatti. Abaa'oo dhaabaa jechuun achi gayyaan lixatti abaa'oon jabaadha qabee ganna qeencaakaatti. Yaqeerroo koo xiiqisiifaa ta'u diina baa'oo xiixiin si yaada'u. Kaleessas waboodha qeerroon arras abaa'oodha warra kaayyoon saasirri warra hin beenne birri warra haqaaf gugguufu malee mitinni warra sobaan dhudhuufu. Kaleessas waboodha qarreen koo sabaa'oodha warra dhugaaf dubbatu warra sobduu tuffatu boombiif qawwee yoo dhabee dhagaan mirga isaa falmatu. Abitoo kabbadee wayyaaneen hin qaarite abaa'oo tilkaanfite jaaldaawwee tasmaraallite. wayyaaneen hin qaarite abaa'oo tilkaanfite leenca koolli xaallite. Gujiidhaan Oromoo lolu kumaandi poostii labsanii
Lixatti sakkuma kana qeerroo dhugaa caccabsanii. Ammayyuu naan taane beeki dubbiin kee dokteer filaatte. Hojiin kee dhugaa rabbiiti hundumaa irratti mul'atte. Jarriyyuu hin qaariti abaa'oof hin baariiti nu leenca malee mitiniiti. Keessaa qabda leenca koo sinnaara kee guuttatte. Gadheedhaan barrii dabarraan alatti kirooti si dagatte. Waan hedduu dabarsitan adeemtan jaarraa'ama. Abaa'oon hin dadhabu dhugaadhaan ni gaa'ama. Anis abaa'ooma jedhii mataa gad hin qabini. Abbaan fedhes yaadiitu qeerroo harkan kenniini. Keessaa dhabees yoo qabaates hundatti beeka abaa'ooni. Yemmuu qoonqoon si gamu yemmuu qoonqoon si qabu eenyutti mataa gurbaa aadatti matu habootti matu. Barriin dabartii lakki jaratti ammaayyuu shakkii. Garaan isaanii torbuma abbaa fedheef tokkuma. Dhiituu fiduudhaan dhageetu isa abbaa qaa'edduu tokkoma. Dhiisi gurbaa jarreen kun isoonuun taatu. Dhiisi gurbaa sammuun qabdu gammaraatuudha. Eeyyee. Jaaldaawween ektiraatiin achumaan si eegalu. Qabsoonsa Oromiyaa guutuutti nakka dhalu. Yemmuu sagan argani achi cufuu kaani asi cufuu kaani nummoo banuu madumne meedaatti banuu maali nutis taankii dhabne nutis taankii dhabne qabnaa misas taankii akka magasii muruu isa warshaan galle qabee hunda bulbulu. Eye qoradhu lixa eenyuuf hin gugubu qoradhu guji eenyuuf hin gugubu. Oromoon torba miti Oromoon tokko malee kaabaaf kibbaan ol qoodu hin beennu nuti beennaare hin beennu nuti. Shawwaa kee maaloo kee miti kun Oromoodha kaabaa kibbaa Booranaa lixaa maaloo gujii dhiist Oromoon tokko. An tokkottan beeka anaaf tokko isin. Akkalnaa jiran eeggadanaa bilbilanii akkam goonaa jedhan maal taatan hin jedhe barana bokkaanis gar malee roobaa irraa dabimmoo garuma keenya fakkaata jedhaniin naan ittarra keenya tam shiroo bitaa dheeraa kan biraan barbaadu tam dinnichas nyaadheeraa warra qeerroo jedhan tokkotu qabsoo koo rakkisaa. Qoyamman gadhan gadaase lafa ishee fanniso bara baay'ee nyaattee xibsiidhaan burundoo amman jiru gadi muusii dhadhaaseeta akka durii miti siichoo dhagaafeeta. Dammaramuun kun miti kuudhaaf dabbaramuu akka dinqiidha dabbaramuu akka dinqiidha. Mirtiif biltiqina. Makaasaa iyyuun beeku amman jiru galii muusii dhadhaaseeta akka durii miti siichoo dhagaafeeta. Itti sinii dabaluu waan amalaa federaala dhalaan jiru dhufeen akka balaa. Warri teellaa nagaa dhabini. Karamana bagirmaesa Take wajira sajajabesa Taen isate babaresa Kan abukum gagal mesa Garu hakan nabeo Hakan nabeo Hakan nabeo Nagadasin Mucaa Meerii jedhamtu tokkotu jira. Meerii Adimaasuu jedhamti mandiidha. Jaalala Oromummaan baay'ee jaalladha. Meerii dhaggeeffadhati. Baay'een jaalladha. Nama ta'etu gaafan Wallaggaa Yuunivarsiitii guyyaa tokko dhufee heduu ookiin abaasiin jedhen beeku gaaroo katamaarratti hanxinnoo ishee muudii isaa beektu gaasanii fanniisa. Guyyaa lama na baaftee na baasuu didde gara moggaatti jechuudha. Enaan akkasin jedhe
Arraoki imbaanun jedhe imbaanut imbaanun jedhe imbaanut jarichisuma fidanii jara keenya gashanii baa waajjira dhaabbadhaa jedhanii gaafa isaa waajjira dhaabbatan immoo hin dhaabinaan ani buqqisanii kanaafi lafa jirtanitti jirtu minii garuu jirra wanni ofirraa dhabne malee wanni ofirraa dhabne malee wanni immoo wanni taati wanni taati lafuma jirtanii tokkummaa keessaniin yoon yeroo argadhe booddeen itti fufu anoon ta'u otuu sin taa'ettanii yoo anoon ta'u namata siin adeekamennaan hin taa'u fedhe kanaafidha hin taa'u garuu amma deeggaddasa walitti bu'anii turan beektumeeti naannoo booleetti booleema bukkeetti naannoo obbo Jawaariif hin bilbileennaan dhiisatti qeerroon kun dukkaaraannaan dhuguma qeerroon bulee eeguutti ga'e amma akkam goon amma naan jedhaniin naani maallaa wayyaa maallaa wayyaa maallaa wayyaa naanan immoo paastaa wayyaa jedhe jechuun akkatti kabbaanii waa nyaatan hin jiru ka foonnoo bakkee irra ba'an malee hin jiru paastaa wayyaa mee maali baadiin keenya maaluma balleessin maaf nu kuttu maaf nu ajjeeftu nu balleessuus yaaddu nu fixuus barbaaddu oromoon nu maaf kana yaaddu jarri budaa nama nyaatu anuu beeka obokanaatu qalbii gudda saanii falaatu maal goonare taammaraatu maallaa wayyaa maallaa wayyaa paastaa wayyaa maallaa wayyaa maalta paastaa wayyaa maalta wayyaa maalta wayyaa paastaa wayyaa maalta wayyaa paastaa wayyaa sirba tokko ma baasanii deengada sirbi dhibeenaan indeenash deenaanash jedhaniiru jarri keenya immoo ani immoo kaampaasii baranatu mureera waan ta'eef micaama kufte akka koo ani gilliin baradhe kufe micaama akka koo kufte tollaa koo jira balaanash indeemneete na Indeemnen. balaanash indeemneet Maatsaana gaafataa qabxiin koo kufa. Indeemnen. innaan dhiisaa dinquu biraa dhaqaa itti fufa indeemneet aamileen keessan tiivii boqqolloo keenyaa fakkaata nagaadhaa isin jara dabba walitti dammaramaa tokko taddanatti natti dhufe anoosila giddiin deemaa kaballaa natti cufe dhiira immoo miti durbaa teellaa fuuldura sirba Siinimet. narraan fudhattuu siimiin jedhe Mobaayilichi ma fudhateen taphattuu deemeet. akkasaa soon kee mosheemiin jedhe Silaa yoo lina waan taanu deemeet. miniin jedhe Unuffachuu dhiifneerra miiniyeet. maal tureennaan Kan unuffannee yaanu surreet. jedhe Sidibe miniyeet. eeyyeen jedhe Maqaa gooftaanet. ol fuutee lafaan noof taamin jedhe Oh my god. mitikkuun wallaggaatti deemtee dhufuu ishees akkasii gaaddiin jedhe maaloo haadha koo michicha kam nama taphachiisaa itti galgalatu sa'aatii laman ta'in ciisaan jedhe erga dhalate immoo argatee nyaanne jiisaa itti yeroo jireenya isaa ilaalan immoo si gaddisiisaan jedhe akkana ajjin hin qoosu dhugaan nama madaalee waa maddisiisaa jettan iyyuu ishee akkasii ajjin hin qoosu nan dhiisaan jedhe Haasaan baay'isin qaamana buqqeensi dabarsaat. ati iyyuu nan hubanne malee akka buqqeensi baqassaan jedhe bakkee malee sinnaabu warri kaanoo galma keetti ta'u amalli kee gurchaadha isumayyuu mucaadha yoo si fidan bulchaadha wayyoo kunoo mudaadha waa'ee soba keetii achittan beekaa kanaafan dirreetti yaa'ee haqa kootiif sammuu kee jeeqaa humna qabdu jedhu nuti humna qabna dhugaadhaaf callifne bornii qaqqabna irra keessaan muru jalumaan bulu inni bara dhuftu ammas nagaadha utuu nagaa taane maamakkee lafaarra dhaaban warri teellaa nagaadha qabsoon asiin nu ga'e dhagaadha jaarsa tokko jim jedhee jaarsummaa baay'isa bara kana jaarsummaa baay'isa jaartiin isaa dubbii nutti kaaftennaan
jaartiin gamaa sun hin taatu jaartiin gamaa sun hin taatu muudii namaatti qabatti guyyaa araara ergatte halkan waraana gannatti sanaan oofaa jennaan oofuu gayyaan ilitatti inni immoo cimaadha qabee ganna qacaakaatti. Abaa'oo dhaabaa jechuun achi gayyaan ilitatti abaa'oon jabaadha qabee ganna qeencaakaatti. Yaa qeerroo koo xiiqisiifaa ta'u diina baa'oo xiixiinsi haa ta'u. Kaleessas waboodha qeerroon arras abaa'oodha warra kaayyoon saasirri warra hin beenne birri warra haqaaf gugguufu malee mitinni warra sobaan dhudhuufu. Kaleessas waboodha qarreen koo sabaa'oodha warra dhugaaf dubbatu warra sobduu tuffatu boombiif qawwee yoo dhabee dhagaan mirga isaa falmatu. Abitoo kabbadee wayyaaneen hin qaarite abaa'oo tilkaanfite jaadaawee tasmaraallite. Wayyaaneen hin qaarite abaa'oo tilkaanfite leenca koolli xaallite. Gujiidhaan Oromoo lolu kumaandii poostii labsanii lixattis akkuma kana qeerroo dhugaa caccabsanii. Ammayyuu naan taane beeki dubbiin kee dokteer filaatte hojiin kee dhugaa rabbiiti hundumaa irratti mul'atte. Jarriyyuu hin qaariti abaa'oof hin baariiti nu leenca malee mitiniiti. Keessaa qabda leenca koo sinnaara kee guuttatte gadheedhaan barrii dabarraan alatti kirooti si dagatte. Waan hedduu dabarsitan adeemtan jaarraa'ama abaa'oon hin dadhabu dhugaadha ni gaa'ama. Anis abaa'ooma jedhii mataa gad hin qabini abbaan fedhe siyaadhiitu qeerroo harkan kenniini. Keessaa dhabees yoo qabaates hundatti beeka abaa'ooni yemmuu qoonqoon si gamu yemmuu qoonqoon si qabu eenyutti mataa gurbaa aadatti matu habootti matu barriin dabartii lakki jaratti ammaayyuu shakkii. Garaan isaanii torbuma abbaa fedheef tokkuma dhiituu fiduudhaan dhageetu isa abbaa qaa'edduu tokkoma. Dhiisi gurbaa jarreen kun isoonuun taatu dhiisi gurbaa sammuun qabdu gammaraatuudha. Eeyyee jaaldaawween ektiraatiin achumaan si eegalu qabsoonsa Oromiyaa guutuutti nakka dhalu. Yemmuu isa kan argani achi cufuu kaani asi cufuu kaani nummoo banuu madumne meedaatti banuu maali nutis taankii dhabne nutis taankii dhabne qabnaa misas taankii akka magasii muruu isa warshaan galle qabee hunda bulbulu. Eye qoradhu lixa eenyuuf hin gugubu qoradhu guji eenyuuf hin gugubu. Oromoon torba miti Oromoon tokko malee kaabaaf kibbaan ol qoodu hin beennu nuti beennaare hin beennu nuti. Shawwaa kee maaloo kee miti kun Oromoodha kaabaa kibbaa Booranaa lixaa maaloo gujii dhiist Oromoon tokko.
An tokkottan beeka anaaf tokko isin. Akkanaa jiran eeggadanaa bilbilanii. Akkam goonaa jedhan. Maal taatan hin jedhe. Barana bokkaanis gar malee roobaa irraa dabimmoo garuma keenya fakkaata jedhanii naan. Ittarra keenya deemu shiroo bitaa dheeraa kan biraan barbaadu dinnichas nyaadheeraa warra qeerroo jedhan tokkotu qabsoo koo rakkisaa qoyamman gadhangalaase lafa ishee fannisa bara baay'ee nyaattee xibsiidhaan burundoo amman jiru gadi muusii dhadhaaseeta akka durii miti siichoo dhagaafeeta. Dammaramuun kun miti kuudhaaf dabbaramuu akka dinqiidha. Dabbaramuu akka dinqiidha. Mirtiif biltiqina maqaa isaayyuu hin beeku. Amman jiru galii muusii dhadhaaseeta. Akka durii miti siichoo dhagaafeeta. Itti sinii dabaluu waan amalaa. Federaal ladhaan jiru dhufee na kabalaa. Warri teellaa nagaadha mini. Karaa mana abbaa girmaa'eessa. Dhaqee waajjira isaa jajjabeessa. Taa'een isa ta'e babarreessa. Kan abookuun gagalmeessa garuu haqan dhabee. Haqan dhabee. Haqan dhabee. Dhagaadhaasin. Mucaa Meerii jedhamtu tokkotu jira. Meerii Adimaasuu jedhamti mandiidha. Jaalala Oromummaan baay'ee jaalladha. Meerii dhaggeeffadhati. Baay'een jaalladha. Nama ta'etu gaafan Wallaggaa Yuunivarsiitii guyyaa tokko dhufee heduu ookiin abaasiin jedhen beeku gaaroo katamaarratti hanxinnoo ishee muudii isaa beektu gaasanii fanniisa. Guyyaa lama na baaftee na baasuu didde gara moggaatti jechuudha. Inaan akkasin jedhe har'a ookiin baanuun jedhe hin baanut. Hin baanuun jedhe hin baanut. Jarichisuma fidanii jara keenya gashanii baa waajjira dhaabbadhaa jedhanii gaafa isaa waajjira dhaabbatan immoo hin dhaabinaadhanii buqqisaniidha. Kanaafi lafa jirtanitti jirtu minii garuu jirra wanni ofirraa dhabne malee wanni ofirraa dhabne malee wanni immoo wanni taati. Wanni taati lafuma jirtanii tokkummaa keessaniin yoon yeroo argadhe booddeen itti fufu. Anoon ta'u otuu isin taa'ettanii yoo anoon ta'u namata siin adeekamennaan hin taa'u fedhe kanaafidha hin taa'u garuu. Amma deeggaddasa walitti bu'anii turan beektumeeti naannoo booleetti booleema bukkeetti naannoo obbo Jawaariif hin bilbileennaan dhiisatti qeerroon kun dukkaarannaan dhuguma qeerroon bulee eeguutti ka'e. Amma akkam gootu akkam goon amma naan jedhanii naani maallaa wayyaa maallaa wayyaa maallaa wayyaa naanan immoo paastaa wayyaa jedhe jechuun akkatti kabbaanii waa nyaatan hin jiru kafoonnoo bakkee irra ba'an malee hin jiru paastaa wayyaa paastaa wayyaa. Mee maali baadiin keenya maaluma balleessin maaf nu kuttu maaf nu ajjeeftu nu balleessuus yaaddu nu fixuus barbaaddu Oromoon nu maaf kana yaaddu. Jarri budaa nama nyaatu anuu beeka oboqanaatu qalbii gudda saanii falaatu maal goonare taammaraatu maallaa wayyaa maallaa wayyaa paastaa wayyaa maallaa wayyaa maalta paastaa wayyaa maalta wayyaa maalta wayyaa paastaa wayyaa maalta wayyaa paastaa wayyaa. Sirba tokko ma baasanii deengada sirbi dhibeenaan indeenash deenaanash jedhaniiru jarri keenya immoo ani immoo kaampaasii baranatti mureera waan ta'eef micaama kuftee akka koo ani gilliin baradhe kufe micaama akka koo kuftee tollaa koo jira balaanash hin deemneete na hin deemneen balaanash hin deemneet maal saana gaafataa qabxiin koo kufa hin deemneen innaan dhiisaa dinquu biraa dhaqaa itti fufa hin deemneet.